It's okay. الحمد لله رب العالمين الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، obboleessa kiyya, obboleettii tiyya kabajamtu, Rabbiin mana isaa bareedaa keessa qoodee fi asii wali qabee Rabbiin akka nuun jedhu: وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. Yaa ilma namaa, yaa intala namaa, waan Rabbi sii kanna keessa mana akhiraa barbaadi. Addunyaan tun mana keetii miti, gaaddisa ooyiruu, gaaddisa karaarra dhaabbatu mana keessa siin jedha. Ati immoo mana kiyya seeteeti firaashallee itti bitattee firraa jallee itti ijaarrachuu jirta. Akkasii miti, mana keetii miti, irraa deemuu ta'isa. Waan amma walii qabdu kana namaaf dhiiftee deemuu ta'isa. Akhiraa keessa barbaaddadhu, bakki ati qubachuu teessu, bakki bareedduun namuu irraa sin kaafne, achina irraa hiqiin hin jirre, guyyaa fi halkan keessa qanani'uu dandeessu manaan itti se'ama suni. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. ولا تنس نصيبك من الدنيا، qooda kee kaniin addunyaa irraa sii qoode umrii if duraan balleessin. Umriin raasul maalkeet, yaa intala namaa, yaa ilma namaa. Rabbiin hangaan sii qoodeen qaba, atuun beeytu. Fedhu amata 50 sii qoodi, fedhu 60, fedhu 65, fedhu 70, fedhu 30, bakka itti dhaabbattu waan hin qabneef hangaan si geessise kana halkan guyyaa keessatti akhiraa carraaqachuun irraanfatin, if duraan balleessisiin jedha. وأحسن كما أحسن الله إليك, akkumaan anuu gaarii si dalage makhluuqa kiyya gaarii dalagii. Arra si cina jira ollaan kee kabeela jiru, ollaa kee jira ka shanyii dhabee, ooruu qotachuu dhabee. Shanyii qotii, shanyiitti kanni guuzallee oolii fi if fakkeessi. Ollaa kee ka ooruun isaa gaffaadhaa if fakkeessi siin jira Rabbi سبحانه وتعالى. Anuu rooba wal qixaan isinii roobee, fayyaan sii kanne, akaafaan sii kanne, shanyiin si kanne, obboleessa kee sanyii buufachuu dadhabee kaagabuu jirullee waatti kanni akkumaan an gaarii si dalage gaariitti dalagi. Walaa tabqi alfasaada fil ardi, dachiin an balle, dachiin an tolche qur'aanaa hadiisaan na duraa balleessuun barbaadiyyaa ilma namaa jaa Rabbiin. Hannaan, zinaan, farshoon dachii tiyya narraan balleessin jaa, hadaraa sitti hin dhaammadhe ilma namaa laala. Horiin an sii kanneen xaaxxaa xaaxxaa jettee lafa tumtee dhiichiftee akka waan kontaraata fuutee dachii tiyya hin balleessinii, harka kiyya keessa jirta jaa Rabbiin, harka kiyya keessa. Feetu xayyaara oofi, feetu makiinaa oofi, harka kiyya keessa jirta. Naa sii gallakkise, haada sii furee akka waan fi harkaa if qabduun siin jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Inna Allaha laa yuhibbul mufsidiin. Rabbiin nama dachii isaa balleessu, ka dachii Rabbii xahaaratan najisu, farshoon, zinaan, khamriin, waan adda addaatiin hin jaalatu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala lala. Yeroo qabeefii ta'a malee qabamtee jala teessi itti muree Rabbii murtii isaa eeggachuu jira malee Rabbiin nama badii dalagu jaalatee horii ittiin kannu istidraajaatti itti kanna Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf obboleen keenya, addunyaa tana keessatti nama horii haraam irraa walii qaabbate hin gaabbina. Maaliif yoo jettan, nama halaalii walii halaal irraa walii qabate yoo gaabbite malee nama haraam irraa walii qabateef silaa akka abaluu taane jettee hin gaabbin lala. Maaliif irraa inni yoo sadaqate Rabbi irraa hin qeebalu. Wanni hin gaabbineef yoo dhiifate hoo sinqii ibiddaa taaf. Kara ibiddaa isa oofu jira. Kara lachuuttuu lala. Har'aan tana qarshii takkitti halaal irraa walii qabattuu sirra caala bara. Yoo sadaqatte Rabbi sirraa fuudha. Dhiifattu immoo sinqii akhiraa sii taati. Lala. Tanaaf akka Qaaruun yoo tahan Rabbiin naman dhiisu. Tanaaf addunyaa tana keessatti nyaadhamuun hin barbaachisu. Addunyaa romaa nyaataniiti irraa achi kaatan malee addunyaa keessa nyaadhamuu hin barbaachisu. Rabbiin illee hin fedhu. Tanaaf dhiira addunyaa nyaatte Rabbiin hin godhini. Tanaaf jajjabaachuu qabnaadha. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الأخ المسلم، obboleessa kiyya kabajamaa، obboleettii tiyya kabajamtu، كل واشرب والبس، nyaadhu, dhugi, uffadhu، وتصدق، sadaqadhu, hin israafin, hin booninin. Wanni Rabbi sii kenneef nyaadhu, dhugi, uffadhu, qaama keetirraa mul'attu niimaan Rabbii, hin israafin bicha. Israafuun akkami? Yeroo teen israafin. Yeroo Rabbi sii kenne tan ammaa ustee teessee kan dalaganne laala israaf. Yeroo Rabbi sii kenne itti fayyadame. Yeroo waa hundarra isii qaali. Daqiiqaa hisaabi. Barnaamaja baafadhu, sirriitti dalagadhu, akhiraatee dalagadhu, akhiraatee carraaqadhu, hin boonin. Har'a boonni Rabbii fi sifa Rabbiiti, ilmi namaa boonuu qabu. Namni oggu lama mana fincaaniitiin beekan boonuu qabu. Namni gara takka haadha garaa bee fincaaniin. Ka deebi'ee ammas abbaa garaa bee mana fincaaniitiin. Namni oggu lama mana fincaaniitii bee waan boonuu qabu bar, nuti nama akkasiiti. Har'a yoo boonne guyyaan boontu akhiraadha. Guyyaa miila kee jannata keessa keessee, kunoo yaa Abdallaa, kunoos kunis keeti, kunis keeti, kunis keeti, manni kun keeti, jaartiin tun teeti siin jiran, guyyaa sun mataa ol qabadhu malee hafuuraan baafatee marxoo ta'e martifadhu irraa. Gaaddisa jala jettama, gaaddisa karaa, birbisa karaa jala firaasha afattee akka mana keetitti hudduu darbiteen ciisin. Marxoo ta'e halkanii fi guyyaa yeroo ta'e harkaanis carraaqachaa, qalbii teetiin Rabbi bira jiraachaa yeroo ta'e tana qusadhu Rabbiin siin jedha. ولا تسرفين. Tanaaf Rabbiin كلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Nyaadhaa, dhugaa, hin israafina. Yeroo teessan hin israafin, nyaatan israafin, dhugaatiin israafin. Rabbii warra israafu hin jaalatu Rabbii waa takka illee ilaala. Tanaaf waa hunda keessatti if eeguu nu barbaachisa. Yeroo teenyas qusachuu, nyaata keenyallee qusachuu barbaachisa. Har'a wayiin qaba jettee ilaala. Dhalaan gariin takka takka nyaata waan qiyaasaa ol gooteetti re'ee nayitee maal, re'ee nayitee maal, hin barbaachisu sun. Jaarsaan kasaara jettee akkas hin barbaachisu. Naamusaan bultii fi jabeeffachuutu nama barbaachisa waan ta'eef maallaqa sikkannuus Rabbii kee bira haadhu malee hin israafin, waa hunda keessaan oolchin, bakka malatti hin baasin, Rabbiin irraa si gaafachuu ta'a. Tanaaf obboleen keenya warra ajaja Rabbii fudhatee jala deemu Rabbi nu haa godhu. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إن الله لا يحب المسرفين. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، هيا على الصلاة هيا على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر.